barruu eebila 23 bara 2018 dhimma sabboonummaa irratti fuula feesbuukii Jawaar Mohaammad irratti Jawaar Mohaammad maxxanfamte. Namni ija takka qabu cirrachaan hin taphatu. Haasaan muummichi ministeeraa Abiy Ahmed dhimma sabboonummaa Oromoo irratti kaase waan laaftuutti ilaallee bira dabarruu miti dogongora jechaas miti. Amma duraas haasawaa sabboonummaa Oromoo xiqqeessan haasawaa ture irra dabarreef malee. Sabboonummaan Oromoo Oromoo ni miidhamoo ni fayyade waan jedhu garuu gadi buunee irra deebinee mari'achuun akka barbaachisaa ta'e agarra. Kanaafuu armaan gadittiin waaja'a. Tokko sabboonummaan maali? Gabaabatti aadaa seenaa fi eenyummaa saba ifiitiin boonuu akkasuma aadaa seenaa eenyummaa fi mirga saba sana miidhaa irraa eeguuf quuqamudha. Sabboonummaan Oromoos kanuma. Lama uummanni cunqurfame tokko roorroo jalaa bahuuf waliin qabsaa'uun murteessaadha. Collective action kan gitaan cunqurfame gitaan jaaramee falma. Fakkeenyaaf waldaa hojjettoota kan koorniyaan cunqurfames akkasuma warri sabaan roorrifames sabaan gurmaawa. Cunqursaa sabaa jalaa bahuuf sabaan gurmaa'uun dirqiidha. Sabaan gurmaa'uuf ammoo sabboonummaa jaaruu fi cimsuun dirqama. Kanaaf sabboonummaan gaasa qabsoote kan jennuuf. Sadii sabboonummaan Oromoo saba guddaa xiqqeessitee gandatti deebiftee jedhe Abiy. Kun madaallii dogongoraati. Sabboonummaan Oromoo ganda keessaa baafte malee gandatti hin deebifne. Sabboonummaan Oromoo bara 1960 fi 60 keessa ijaaramuun duratti diinni Oromoo ganda gandatti qoodee wal wallaalchisee ture. Arra daangaa daangatti akka sabaatti wal beekuu bira dabarree kan waliif hadoonnuu fi diina irratti bakka takkaa kaanuuf sababa sabboonummaan cimeeti. Sabboonummaa jechuun uummanni bal'aan tokko osoo ollummaa lafaatii fi fira foonii hin tahin sadarkaa sammuutti nuti tokko jedhee sossohuu jechuudha. Kanaafuu sabboonummaan Oromoo diinni malkaa fi gaaraan qoode tokko godhe waloon qabsaawanii salphina keessaa bahanii kabajaa arraatana akka goonfatan godhe. Sabboonummaan Oromoo hin xiqqeessine ni guddise gandatti hin deebifne humna itti horeetti addunyaatti beeksise. 4. Sabboonummaan rakkoo hin qabu jechuu miti. Sabboonummaa akka humna nukulaaraatti fudhannee ilaaluu dandeenya. Humni nukulaaraa yoo dhohe dhumaatii guddaa akka fidu beekamaadha. Kanaaf sodaatamaas. Gara biraan ammoo nukulaarri madda anniisaa source of energy guddaadha. Humna ittisaa biyya tokko isaa amansiisaadhaas. Maarree balaa nukulaarri yoo tasa dhohe uumuu malu sodaatanii Ameerikaan faan uummata isaanii ibsaa dhoorkanii dukkana keessa jiraachisaa jiru. Ni dhohaaf sodaatanii qawwee nukulaaraa hiikkatanii. Lakki. Balaa akka hin uumneef if eeggannoo cimaa godhaa irraa fayyadamaa jiru. Nus sabboonummaa miidhaa inni fiduu malu irraa eeggachaa itti fayyadamaa deemna malee busheessinee if kasaaruu hin qabnu. 5. Siyaasaa Oromoo keessatti Itiyoophiyaa tana jijjiirree saba biraa waliin jiraachuu wayyamoo biyya walabaa dhaabbachuu nuuf wayya yaanni jedhu dhalootuma qabsoo tanaa waliin dhufee as gahe. Garuu karaa lachuunuu bakka gahuuf sabboonummaa Oromoo cimsuu malee busheessuun hin fayyadu. Akkuma amma dura jechaa turree fi amma arkaa jirru Itiyoophiyaa demokiraatessuu kan danda'u uummata Oromooti. Uummanni Oromoo kana godhuuf ammoo akka sabaatti jabaa tahee gurmaawee siyaasaa biyyattii dhuunfachuu qaba. Gurmuu akkasiitiif ammoo sabboonummaa malee wanti humna kennuuf hin jiru. Haaluma kanaan Oromiyaa walabaa ijaaruuf yoo deemnes sabboonummaa malee gaazni biraa hin jiru. Kanaafuu Itiyoophiyaa Oromoo fi saba biraatiif taatu ijaaruuf sabboonummaa Oromoo xureessuu osoo hin taane daranuu cimsuun humna horachuu malee busheessuun akeekuma sanuu hanqisa. 6. Muummichi ministeeraa Itiyoophiyaa takka taatee namni itti waliif galee jiraatu jaaruu akka barbaadu dubbata. Kana godhuuf ammoo sabboonummaan Oromoo akkuma taayitaatti isa baafte amma boodaas humna itti hortee akeeka isaa galmaan gahuuf gargaarti malee hin gufachiiftu. Sabboonummaan Oromoo Itiyoophiyaa haaraa sabaa fi sablammiin walqixxummaa fi jaalalaan keessa jiraatan uumuuf humna guddaadha malee balaa miti. Itiyoophiyaan sabboonummaa Oromoo hin fudhannee fi hin amanne dimokiraata'uu dhiisaati akka biyyaattuu ittiin fufuu hin dandeessu. Sabboonummaan Oromoo bakka ukkaamsan bira dabaree jira. Ukkaamsuuf yaaluun dhuunfinsa guddaa uuma. 7. Warri uummata Oromoo cunqursaa Oromiyaa saamuu fedhan gaafuma sabboonummaan Oromoo dagaaguu eegalerraa olola jibbaa oofaa turan. Yeroo takka faxxoytuu yeroo kaan dhiphoo jechuun qolaasuuf yaalaa turan. Sabboonummaan Oromoo garuu olola isaanii baruma baraan cabsaa hunoo irra harka kannisiiftee jirti. Warri sabboonummaa Oromoo xiqqeessaa ture bu'aa arkame hubachuudhaan arra sabboonummaa saba ifii ijaaraa jira. Yeroo injifannoo akkanaa keessatti
nama qabsoon tun ol baaftee fi dhaaba Oromoo hoogganurraa ilaalcha fira sabboonummaa Oromoo dhagahuun hedduu kanaaf nama gaddisiisa. 8. Sabboonummaa Oromoo xureessuun dhaabaas tahee nama siyaasaa Oromoo keessatti milkaa'uu barbaaduuf balaa hamaadha. Dhaaba siyaasaa Oromoo hoogganaa sabboonummaa Oromoo tuquun akka autoobusii yaabbatanii deemuu barbaadan tokko taankara gaazaa isii uruuf yaaluuti. Uruufis hin milkooytu. Imaltoonni kaan sitti hin dhiisan. Yoo milkooytee urte ammoo konkolaataan sun gaazni waan jiguuf fagoo hin deemu. 9. Lammaa magarsaa OPDO ummanni xireeffatu akka hiree ammaa tana argattu godhuu kan dande sabboonummaa Oromoo ifitti fudhatee humna waan godhateefi. OPDO'n akkuma dur dhiphummaa jechaa turte sabboonummaa Oromoo xureessutti yoo deebite halkan tokkotti sabaan xireeffamte. Ifii jedhii mi'aawi. 10. Muummichi ministeeraa dhugaadha Itiyoophiyaa guutuu hoogganna. Saba cufa walqixa tajaajila. Garuu siyaasaa keessatti milkaa'uuf hundee ifii jabeeffachuu malee mufachiisuun kasaaraa guddaa qaba. Itiyoophiyaa bulchuuf if tahuu dhiisuun hin barbaachisu. Inumaatu sabboonummaa fi oromummaa cimaa qabatanii dhaquutu biyya saniif faayidaa qaba. Ilaalchoonni warra kaanii yaalamanii qufanii jiran amma dabareen kan oromummaan yaaluuti. 11. Ilaalchi Abiy kan isaa qofa natti hin fakkaatu. Waanuma akka jaarmiini dhiibaa jirantu mul'ata. OPDO fi EPRDF dhaabbilee sabboonummaa irratti jaaramanirraa gara biraatti cahuuf akka yaalaa jiran ni beeyna. Kora hagayya dhufu taa'amurratti EPRDF adda tahurraa gara paartii jijjiiramuuf From Front to Party akka karoorfatte shifarraa shugguxee dhiheenya kana dubbatee jiramu. Sandura Sibahaat Naggaas dubbachaa ture. Ibsa ejjennoo koreen jiddugaleessaa OPDO baase keessattis wanti kun calaqqisee jiramu. Itiyoophiyaa keessa cunqursaa gitaa malee kan sabaa hin jiru waan jedhu kaayan kun soba qofa osoo hin taane tarsimoo siyaasaa dogongoraatiin. Itiyoophiyaa keessa cunqursaa fi loogiin sabaa kaleessaas ture arraas hammatee itti fufee jiramu. Hin dogongorinaa. Gara fuulduraas sirnuma dimokiraatawaa keessattuu siyaasaa biyya akka Itiyoophiyaa sabboonummaa irratti kan hundaa'e taheeti itti fufa. Wayyaaneen yaada kana kan ooftuuf warra isii waan sirritti diinaggeen humna itti ijaartee fi jirtuuf if dhoisuuti. Sabni keenya garuu walqixxummaa fiduuf arra qofa osoo hin taane boruus qabsoo itti fufuu qaba. Kanaaf ammoo sabboonummaa isaa laaffisuu osoo hin taane daran cimsachaa deemuun barbaachisaadha. 12. Tooftaa qabsoo amma godhamaa jiru keessaa tokko OPDO wayyaanee jalaa bilisoomsuun meeshaa qabsootti jijjiiruudha. Hojiin tooftaan tun gaafattu keessaa tokko OPDO keessaa jallaa dhabamsiisuu takkaa jallisuun kan jabaa ammoo jabeessuudha. Kun caasaa isaanii jalaa hamma gubbaatti itti fufa. Kanaafuu warreen jechaa fi gochaanis qabsoo Oromoo faalleessan irratti qabsaa'uun cimee itti fufuu qaba. 13. Muummichi ministeeraa kun wanti baardaaritti haasawe akka waan dogongora arrabaa ta'etti warri fudhatan jiru miti ilaalchuma isaatu sani. Waan kana akeeku akka hedduutti dubbataa turre. Ilaalchi dogongoraa kan isaas saba kanaas miidhu waan taheef sirreeffachuu qaba. Alagaa gammachiisanii firoonfachuuf saba ofii mufachiisuun hasaaraa siyaasaa qaba. Alagaan hamma fedhe arra harka siif dhawu boru xiqquma mufachiifnaan sitti garagalama. Kana ammoo torbaanuma dabrees agarree jirra. Tarsimoon sirrii saba ifii jabeeffachaa kunuunsaa ormaas habajaan itti dhihaachuudha. Yoo konstituensii kee jabeeffatte orma birattiis habajaa dhugaa fi yeroo dheeraa argatta. Muummichi ministeeraa saboota biyyattii walitti dhiheessuuf akka yaalu naaf gala. Garuu ammoo sabboonummaa Oromoo busheessuu fi warra kalee uummata keenya lafarraa duguugaa ture faarsuun tokkummaa inni yaadu saniin fiddu. Daranuu madaa dur tuttuqee uummata walitti buusa. 14. Akkuma lammaan je'e sabboonummaan Oromoo nuuf bu'uura waa hundaati. Motora sochii cufaati. Uummanni keenya humna waraanaa hin qabu. Fira biyya alaa hin qabu. Oromoon waluma qaba. Iftihee akka sabaatti galma ga'uuf ammoo sabboonummaa isa barbaachisa. Aggaammin sabboonummaa isaa irratti godhamtu aggaammii saba kana laaffisuu fi diiguuf xiyyeeffatteedha. Ifirraa haleeluu qaba. Wanni fedhees dhufu Oromoon sabboonummaa isaa gonkumaa laaffisuu hin qabu. 15. Dhumarratti muummichi ministeeraa kun akka alaa faarfamu kana osoo hin taane mudaa hedduu qaba. Mudaalee san tarreessuu hin fedhu. Jaallan isaa kana ni beekan. Garii ammoo durumu mul'achuu eegalan. Mudaan isaa sun saba keenyaa fi biyya san akka hin miine dammaqinaan hordofuu warritti dhihaatan dhugaadhaan gorsuu nuti warri irraa fagoo ammoo cimsinee qeequun barbaachisaadha. Warritti dhihaatu osoo beekanii cal'isanii faarsinaan nuti warri fagoos
mirqaana yeroo cabsuu diddaaf afaan qabannaan wal fudhannee qilee dhaqna. Walumaa galatti maddi humna qabsoo Oromoo tokkicha sunis tokkummaa isaati. Hapheen tokkummaa kanaa fi gaazni isa oofu ammoo sabboonummaadha. Kanaafuu namni ija takka qabu cirrachaan hin qabatu akkuma ja'an, Oromoonis warra sabboonummaa isaa laaffisuu fedhan cimsee dura dhaabbachuun fashaleessuu qaba. Sagalee isaan Usmaan Abdulatiif ogeessa sursagaa Abdii Jamal waliin ta'uudhaani.